Yoo Rabbi jee guyyaa ani yoo Rabbi jee machim ati Itoophiyaa deemta, ani immoo kara biyya alaatiin deema. Anaan leenca sii kanna, silaa leencanaa sii kanna. Gadhe anuu siifin kenna gizeen biyya deeme. ትቀልጃለሽ እንዴ? የአባቴ እናቴ ሀብቴ እሰ deeme ሀብtiin keenya nuti ባለ ሀብት ነን እኮ። Ni qosta, anuu siin kenna bitti biyya gallaan. ማኪ ትቀልጃለሽ እንዴ? አሜሪካ deemnaan ati an biyya galee naa kennita? Wow, so much. Hee, ተይ እንጂ። Biyya galee laan anaa giiftara keeti lubbu gisee gidaaraa. Yennaa ati amma bara dhaggeeffadhu, barri bara qabeenya haadhaaf abbaadhaan dhaatatu sun bar duri malee ammaa miti. በነገራችን ላይ ማለት ነው እኔ የሀብታም ልጅ ነኝ። Isuma dhugaa Rabbii, amma ati qoosa jirtaami. Isuma dhuguma Rabbii, ani intala tujjaaraati. Abbaan kiyya kana qaba, haati kiyya kana qaba namni ጀውናፍ ደደብ ነው። እንደዛ አይነት ሰው ደደብ የለም ለኔ። ለምን መሰለሽ? Waan haadhaaf abbaa isaa himaa jiraata ሰው ሰርቶ የራሱን ነገር ነው እንጂ መናገር ያለበት። Wanti haadhaaf abbaa keetii haadhaaf abbaa keetii kan kee ta'uu hin danda'u. Habibti, achirra fiddee ilmoo kan kee maal kan kee fiddee irratti jiraachisuu hin dandeessu. Qabeenya maatii keetii, qabeenya maatii keetiiti, ofii keetiif horachuu qabda. Of course, ማኪዬ። Nama laa nama haadhaaf abbaa isaa irratti waggaa 40 jiraatu, mana haadhaaf abbaa isaa irraa hin baaneetu, kanuma haadhaaf abbaan osoo fuudhus horus haadhuma abbaa hiraarsuututu qabeenya abbaatiin dhaatata. Habibti, ሰርቶ የሰራ ሰው ደግሞ በራሱ ነው የሚኮራው። Member tap tap godhaa kaa. Sigalee akkasi. Yaa Maakii, abbaa keeti. Ana wallahi Maakii, dogongoree ammaatii kiyyaan hin xaaddadhu. Okay, amma ani obboleessi kiyya Jarman jira. Amma yoon gale maybe hin rakkadhu, isaan naa jira. Amma isaan alhamdulillahi rabbil alamin, garuu immoo si galee tujjaarummaa keenya dhisika dur hafe malee tujjaaraa tujjaara. Egaa amma ati gisee heerumtu haadhaaf abbaa kiyya kana qabaa yoo sin jee namni tokko, namni sun sin jiraachisu yoomillee kana beekuu qabdati. Gisee haadhaaf abbaan isaa kottu, deem, በይ, ታይ, በቃ በቤተሰቡ ትእዛዝ ነው ሁሌም የሚኖረው። Jaartii tante ala baasi gisee jaanaan ala baasa. Mana galchi gisee jaanis mana galcha, because qabeenya isaaniitti jiraachisa. ኧረ አዑዙ ቢላሂ ምን ነው ማኪ? Akka siree namni qabeenya haadhaaf abbaatiin dhaadatee fuudhusii fi dhaadatee jiraatus akkasuma bar. ማኪ, biyyoo nyaadhu nyaadhu na godha manni. Kalees akkana jettaa, amma beeku namni aan kan hin beeku, namni biyyoo nyaadhu nyaatu nama garaa qabu akka hin beekutti. You know? Okay. Garaan qaba jechuudha. Asii wajjin turre ree, maalitti hin beeksan? Siitu beeka, maalitti hin beeka, bareeddotiyya. Ani maatuun ulfaa'ee deenatti tola bar Maakiyyee. Rabbi si haa ulfeessu. Ay. Eh? Rabbi si haa ulfeessu. Egaa Rabbi jaarsa sii kannee Rabbi Rabbi akkamitti nama ulfeessa? Rabbi wayni boo Rabbi ilmoo si haa kennu jechuu barbaadeeti, bareedutu yaani keessa kiyya. Yaa okay. Ani dogongortee. Yaada kiyya Rabbi ni beekan waan hin jeef. Member tuqaa mana kanatti hababa naan kennina. Mee tap tap itti muddaatii. Rabbi jaarsa amma si haa ulfeessu si haa kennu hin jaajeeti bar. Aamin aamin Maakiyye, wallaahi. My mistake, my mistake. Garaa koo sila akkana dhiibbadhee Itoophiyaa galeeyyuu natti tola. Garaa koo akkana guddisee Itoophiyaa galee natti tola. Namni bar dura heerumee san booda ilmoo harkataa bara akkasii. Heerumee ka'ee argata? Yaani heerumee keetiin ilmoo harkadha jechuudha. Sadiyyee, welcome. Akkamitti argatu feete? Ahaa, heerumee dura achi booda ilmoon dhufti. Okay, yaa dhugaa keeti. No, akkasimoo atuun heerumeen yaa heerumeeti. Otoon heerumuun diqaalaa jedhama. Osoo jechuun nikaa hin qabaatiin diqaalaa jedhama. Okay. Eeha. Thank you, warri member ta'aa jirtan, welcome. Okay, diqaalaa jedhama. Diqaalaa. Maali, abbaan jiraamii maa diqaalaa jedhama? Nikaa yoo hin qabne diqaaluma jedhama ree. Ni adda samat nikaan ni godhama kaa. Diqaalichuma sana toobbatteedhaan bishaan danfaatiin dhiqattee, qunni, welcome. Bishaan danfaatiin dhiqattee. Ergaa deessee booda Toobaa. nama saniin nikaa godhachuu moo? Erga deessee, diqaalticha deessee kaatee, ilmoo diqaalaa deessee kaatee, kazaan bishaan danfistee, Queeniyyee, welcome, bishaan danfistee, kazaan bishaanicha danfistee kaatee, ilmoo keetis atis zafazafamtanii bishaan gubaatiin akka nama lukkuu luqqisuu deemutti zafazafamtanii, ከዛም በኋላ በቃ diqaalaa miti, abbaa qaba, akka nikaatti lakkaa'ama, nikaa keessan hidhattanii. Waa'ee amantiiti moo waa'ee fiilima Hindii haasawaa jirtati? Filma Hindii maali? Wanti akkas jedhamee hin jiru. Ilmoo dhageeffadhu, nama ol jaalatturraa osoo nikaa nama ol jaalatturraa osoo nikaa hin godhin, nikaa sii fi inni nikaa hin godhatin, ilmoo yoo harkattan, erga harkattan booda deebistanii nikaa yoo godhattan, ilmoon sun ilmuma haraam taati. Ilma ila yawmal qiyaamaa haraam ilmoon sun. Abbaan ta'u bakka ilmu haraam diqaalaa ነው። Diqaalaa moo? Diqaalaa, ilmoon abba nikaa malee dhalate. Ara bishaan danfaatii yoo laqallaqattee numa taa'edhan. Hin beeku. Numa taa'edhan, bishaan danfaatiin qofa lulluuqqachuudha. Rabbiin dhiisaadhaa, Rabbiin akka namaati miti. Bishaan danfaatiin lulluuqqata. Lulluuqqatee jedhan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله ምናምን jedhee kan seexanaa qara'ee lulluuqqatee jedha. Eenyu akkana jedhe? Sheekticha wayitu jedhe dhiyoo kana mana koo galee. Hin beeku, sheekonni gaadisuma dhaga'een jedhanii qaraaniitiin namni nikaa atuu godhatiin ilmoo harkate jedhan, takkiin bishaan gubaatiin niqataa, takkiin immoo bishaan gubaatiin afaan jedhee lulluqqatee, ከዛ በኋላ maalitti deema jedhanii, lulluqqataa, kazaan irraa bahee diqaalaan jedhamu, mucaan sun nikaa godhatanii ilmoon jara ilmoo naan jedhee sheekichi galee, viidiyoon isaatu ni jira. Anta kaan dhageenya hadiisa akkana. An dhageera. An Hin dhagee. dhageenyaan. An dhagee. Qunni, welcome, lubbuu. An dhageera. የኔ ኔትወርክ ነው እንዴ? Moquun የመዲና ነው። Itti irraa kaasii itti deebisi. Makkush. Eh? Ibsaan eessa jira? Ati ibsaa guddistee jirta, maaliif na gaggaafatte? Ay, ara wallaahi taa'i bo'a, wallaahi akka obboleessa kiyyaatiin jaalladha wallaahi. Gizee shan saddeet irra deddeebistee na gaafattee jirta. Ilaalcha keessa yoo si galche rakkoodha. Wallaahi ani sin gaafanne, thank you የኔ ቆንጆ። Aanni jira isaa ishaa lamaan gizee 100 na gaafattaan. No, yaani si galee, amma gisee ati qobaa raftee naanaasaa jirta moo inni cinaa kee miila kee irra keessee naanaasaa hartaa namatti tola. Biyya takka takka jaarsa ofiirra akkana hirkatanii daratii isaan rafaa ciisanii namaanaa isaanii beektaa. Sanumaaf maybe mumkin yoo wajjin jiraattan jedhetan. Nuti sila tamanyaa ashangulliitii of dura keenya ilaalaa jiraanna. Rabbuma nu katabe. Hojii qabdaa. Yoo ibsaan eessa jira? Sagalee isaa yeroo dhaga'u natti tola, mucaan sun bakka miskiin, bakka ayinnaaggar ayiggaaggar, kabajaan isaa, ulfinni isaa, bakka rigaataan isaa. Guyyaa tokko wajjin faxarreetiin jirtu bar, mana Museenaatti sadaqaa akira irratti nu waamanii jiranis, wakabaa keessa nu waamanii, guyyaa san sadaqaati dadhabdee mana ciistee jirta, isa bukkeen taa'e beektaa, ibsaa bukkeen taa'e, heenu ibsaayyee jirta, jira fatiyyee, moobaayilii isaa ilaala. Ibsaa jirta, jira jedhee, mucaan na dadhabee na biraa ka'ee reedii bira taa'ee deeme. Gudii bar. Yaani keessummaa ani mana astaanaa gadu jedhee tarii inni ibsaayyee jirta akka. Ibsaan haasawaa hedduun danda'u ibti. Yaa hadduun, wallaahi ni arge Oromoo. Kazaan maakinoon jedheen. Tara 5 gaafadheera Maakii. Dadhabdeen rafteedhe. Ammas xiqqoo ture. Ibsaayyee jirtaa? Jira Fattuush. የኔ እናት jira naan jedha. Maakiinoo hin jirti. Bar ጓደኛዬ silaatilleen jaarsa qabaatte kan keetti hin tasnaannaa lubbuu kunoo kan namaa natti hin butanu maduu koo. Maakiin kunoo 9 waamtee ibsaa itti erga na argite ibsaan guyyaa sana kaa maakii ibsaayyee ibsishaa dubbadha ishi ibsaa maakiin jirti haftee jirti. Anuma biraa ka'ee reedii bira taa'ee mucaan dadhabate. Ibsaayee kottu viidiyoo waraabnaan jedheenii bira taa'e. Ishi qoy salaateen kaanaan jedhe. Guyyaa san sitti himne maakii kana hunda. ናስራ ያ ማኪ ደግሞ ለምን ይጅራ በር ግን ደስ ይለኛል። በቃ ibsaa ይሆናል የተረጋጋ ነው። Oh my God yaa ማኪ rabbi umrii waliin sin haa dheeressu si garee yaa warri kaan kaa intini jedhaniiru isin immoo roomaansii keessanitti tatsinaannaa jirra. Maakii jira ibsaan si bira jira. Intal ibsaa maaliif gizee dhibba na gaggaafatta? Yaa siin jechuun koo yaani abbaa manaa keetiiti miti si biraan dhabamu jedhe tani barmaa kiyyee. Maal Nama godhuuf gaa na abbaan gaafatte manaa silaa? gisee nama bira taa'u. Gizee Abbaan manaa 30 na gaafattee bar takka na 30 na gaafatte inshaallah maaliif na gaafatte gizee 30? Siin jechuun koo gaafachuun koo si bira jiraadha malee waan waa biraatiif miti na beektaa Eessa dhimma akka kiyya. jiru barbaadde silaa ganama kanaan? Oh my God. Si cinaa jira jechuudha. Das siil baalla. Oh my God. Ee rabbii tiyyaati hin dandeesta. Oh. Si cinaa ciisee jira. Intal Siin jechuun koo jaarsaaf jaartiidha bar no si cinaa ciisee jira jechuun koo walitti hirkattanii yaani wal biratti hirkattanii jechuu kiyya malee waan biraatii miti. ሌላ ነገር አይደለም፣ አዲስ ነገር አይደለም። ማክዬ ማሻአላ garuu መናገር አልፈልግም። An bar guyyaa iidaan isin arkee bar habiibtii harka wal keessa keewwatanii eenyuun maraataadha ayyaan taa'ee jira laala. Suuraa kaafadhuun jedheen asuudhaan. Kottaanii kaana jetti maakiin filitarii malee habiibtii ofii walaawwalattee untuni kaameeraan habiibtii xiyyaa kan taa'e nama bara. Nu kaasiran garuu አንቺ ያለ filter ቆንጆ ነኝ አየው። Oh my God. Yaa kazaan wal qabatanii harka keessan akkana kana ixaanatti aarsitee yoo baate ganama gisee manaa baatu. Sana hunda viidiyoon argee bar repost godhe qadeemee maaliin godhare? Repost goonaa, like goonaa. Maakiyya repost naa godhe giseen abbaa manaa fuudhe anis. Madiin kun faasi jaallatti deemtee waanuma asin post gootan isin immoo kan ibsaa irra caala kan ibsaa gooti maal rakkoo qabda madii? Waan ibsaan gadhiisu irra caala repost godhaa oolti madiin. Haa gootu ree maal rakkoo qaba? Silish nama akkanaa ofirraa sodaadhu. Inshallah. Haaya badaboo ibsaa namaa ibsaaf live godhee namaa ibsaaf repost godhe jeetiin Ay intini dhabar networkii kee qajeelchi madii. Haay amma dhufte. Kanaaf ati inshallah akkas Fatiha. Fatiyaan gizee jaarsa isitti heerumte yoo namni repost godheef nama repost godhe hundattu mana deemu deemtaa feeti. Hayyayyayya maal abbaa isii ta'uuf repost gootiif eenyutu ajajeen? Haala kanaan coggaarraa hangi lafatti bu'ee jechuun an repost godhaniifis like godhaniifis rakkoo hin qabu an. Maduu sirreessi intinii kee. Oh my God, thank ችግር you. የለብኝም የኔ እናት። Na dhungadhaa, na dhungadhaa, na dhungadhaa Oromoo na dhungadhaa shi. Madii neetworkii kee sirreessi si godhaara lubbuu የኔ ጓደኛ. Maakii qursii nyaattanii? Intal maal taateeti qoy? Yaani gaafiidha. Qursii nyaattanii deebitanii raftumoo ni kaatu? Maal si galche Fatee waan akkanaa haasa'uun fedhu Yaani boy. nan galchu. Nan galchu an nan galchu. Nan galchu ayyee. Nan galchu. Mucoon maal na gaafattisa? Ani sila akkana taane akkas hin jiru barbaadda? Haraami No bara naan kun. jettu naan hin jettu yaa haraama garuu yaani sin gaafadhe. Yaani sin gaafadhe. Lubbuu sin gaafadhe. Laala bareedaa miti ishii dubartiin jaarsaa wajji akkanatti yaastee yaastee jettu በጣም የምታስጠላ ሴት ናት። No akkana ta'ee hin jettu bar. No nyaanneerra alhamdulillah. Bakka Fatiyaa waan biraa haasa'i. Kuna dhuftee. Fatuu, networkiin kun dalagaa amma. Amman dalaga sirriitti. Lubbuu, maali post godhaa ooltii jennaan yaa guutu kanaan jette. Gade ani gaafa jaarsi jaartii wajjin viidiyoo gadhiifatu natti tolu. Saniif hin godhaan malee kan isaa qofa godheen beeku ani. Boo jalaa Anaatiif natti dhuftee haasa'utu dhiisiin zabaarreessite. Gantuu kana. Wallaahi, keessattuu dhiirri faa gaafa inni jaartii ofii post godhee na gammachiisa. Das ይለኛል። Oh, ibsa qalda qimamti. Fatiyaan በቃ ብናጋባትስ ተባብረን? ከኛ ከእሷ ጋር እኛ ከተጋባን እንጂ። እኔማስ ወላሂ በህይወቴ የምጓጓለት ሰው ቢኖር ፈቲያ ፈቲያን ነው። አግብታ ማየት እፈልጋለሁ። በቃ just አግብታ live ላይ ዝም ትላለች ወይስ ምን ትላለች የሚለው ነገር። እኔም አግብታ ልጅ ወልዳ ምናምን ልጅ ኖራት ምናምን ማየት ነው ምኞቴ። ወላሂ አይደለም። ከዚህ በኋላ እኔ አልወልድም። ቆሞ አዳበት። አንቺ akkasiin jedhamu gade አይባልም። የሆነ ገባዬ ኢንሻአላህ። Saniifan Itoophiyaa deemuu kee filadhaan የሆነ የራስሽ ህይወት ትጀምራለሽ። ራስሽ ህይወት ትጀምራለሽ። ራስሽ ህይወት ትጀምራለሽ።